Yaa. Okay, Ahmadi Oroonaa kottu ol beeku takka. Qoy amma keessummaa haaree tokko keessummeessineetti mee nama oduu kana sirri quba qabu jira. Garee haaree qopheeffate takka ammaas lafaa dhufu jirti. Siin buusa kutaa dhiifamati sister. Ol seeni obbo Ahmadi ol seeni. Si ergeetin jira. Waraana haaree amma qindaa'ee Suudii keessaa ibidda bobeessu jiru hoogganaan tokko kana. Ahmadi qabadhu ol ba'e. Okay. Ahmadi qabadhu ol ba'e. Hayyee dhufee dabbaan. Okay, itti fufi maaltu jira? Isira keessan? Sagalee biyya dhagaamtee Eh. Haramii seentera keetii qajeeli yeroo takka. Okay, dhufeetin jira ayyee. Isa gara keessan jira. As naa obsi xiqqoo. Okay. أخبار الجديد بنت السعودية بنت الأورومو خدامة وشكل وسعودية بعدين كل شكل بعدين روح أبو 50 شكل. Maqaan isaanii bar akka yaaniin dallaaltittiidhaan shukul khafiif jettiin dallaaltittiin shukul shukul khafiif. Yaamuma qabdanii gaafuma umraa dhufnee hudduu nu waraabina yaa ijoollee girgiri qabdu. An umraan dhaqu waan dhaqe wayya. Umraani. Koppiliingi guys waan ari'aa dhufe ammaas yeroo tokko koppiliingi koppiliingi qabadhaa waan isin garsiisa guys. Dafa hundi keessan. Ahmed maal argu jirta? Shukul khafiif. Dalagaa balli. Hai. Wadu Oromoo bareedaa tokkotu waa dalagu jira immoo har'a. Maashaallah. Tunfaan babbareeddu. Nama keenya babbareedaa as nutti hin baasin please. Maaliif argite suuraa nama kanaa? Maal ta'e? Sagalee qabi waan sanatti. Hin baasu qoy ayya. Wanumaa namatti hin baasin dhageeffadha amma gorsi akka tokkootti nama kennuuf shamarran teenya dhiira biraatillee jaalattanii maallaqa wayyaan jaaladhaadha akka maqaan isin hin bandetti maallaqa guddaa irraa gafuuradhaadha homaan qabu if gargaaraa jenna akkas. Tana. Okay, maal dhageessan? Oo gurri waan biraas hin dhageessan. Inshallah waan dhageenya. Inshallah khayriidha ayyee. Maal daa'imni si biraa iyyite? Dabbaaloo sii dhufti hundinuu sii buutii obsaan eeggadhu. Hunda sii asirratti ol bisti. Koppiliingi qabadhaa isin koppiliingi akka tiktokiin hin darbine. Wallahi warri hin kanneen jira laa. Kun Australia agartanii walaa warri hin. Kun Suudaaniidha. Kun Abu Suudaaniidha. Yaa. Biyya faranjii takka beekte? Biyya faranjiitti manni maallaqa bareedaa godhaan siin jee akkaati jettu miti. No, uummanni biyya faranjiitti akkasii miti. Akka wanni kanaa miti akka dabbaljoo miti. Sheeshe. Warri biyya faranjii warra qaree istaayila qareetti godhata waan godhatuus. Dabbaalachirraa fuudhee waan isaanii oofnaan bakka jiru qabanii hidhan. Sheeshee tanuma jeetti dubbattaani. Laal Kaalidi shamarran asirraa badde jettan tana hunda cinqii Oromoo dadhabdee irraa godhu jirti. Ni badde si fakkaatti malee nagaa fayyaa qaban obboleessa kiyya. Akkasii dubbadhu ishee. Galatoomi. Duraan dursee nam tokko sodaadhu nam tokko sodaadhu onna itti tana hedduu dansa jaa. Ayyaada kiyya yoo yaadni kiyya isin ta'e illee na fichisiisin dabbaan. Waliigala. Anna waan gaariittis ooba wanni gaariin hedduu kan dalagan hawaasaaf gaarii hedduu jira. Tarii obboleettiin qabdu takka amma jara ijoolleen tun obboleen hin qaban. Warrummaan waan kana dalagu jiru Gorsa dhimmamtee fi wanni kun hawaasa keenya keessa babal'achuun gaarii miti dubbachuun kee bareedaadha. Garuu akka dhuunfaatti hunda isaa picture fi ijoollee waliin guuraa jettee viidiyoo fi kana cufaa asirra fiduun akka rabbittis akka ilma namaattis dogongora. Kana wanni isin jiru, wanni kun dogongora jirta, bifa biraa karaa gorsaa itti gorsuu dandeessu. Bifa isaan kana biizii yoo waan kana dhaabsisu akka obboleeyyanitti illee maatii keessaan barbaachisaa ta'e gama keessaatiin gootu yoo jira ta'e hedduu bareedaan jira. Ammoo intala shamarranii takka namuu bakka hunda zinaan addunyaa kanarra amma lafa fudhattee jirti. Eenyu numit godhaanne waan isaa biraa please. Fudhattee jirti. Kanaa zinaa namoota zinaa godhama fasaada babal'isu deeggaruu yoo ta'in duraan dhaabbadhaa gorsuun community bakka isaan jiranitti sheekottiidhaan, maatiidhaan, obboleeyyan qaba, ilmaa deeraa qaba, namuu akka jilmaa walitti qabanii gorsuun barbaachisaadha. Tasanii haala dabarte. Gaafiin si gaafadha asirratti. Naaf si gaafata dhugaala gaafii na gaafata si Bakka tana adda na baase, sheekha kiyya, bakka gorsuu jettan akkamittiin gorsa? Fakkeenyaaf natti adda na baase. Galatoome. Sirra beekeetii miti ani keessa jiru amma. Karaa kamiin ka jiru karaa natti. Karaa okay. Hawaasni Suudii jiru, hawaasni biyya hunda jiru community qaba, walitti dhufanii du'aa fi jiruu hojii qaban, gaddaa fi gaza hojii qaban. Karaa suniin maal godhu jirtanii hawaasa warra dura deemu, warra irraa maallaqa guuruu jira, warra gizee waan bareedu hojii godhamu, warra gizee waa'ee biyyaa barnoota mana barnootaa taatus, mana hakimaa taatus, nama gargaaru taatus, warroota isaan kana dubbisuu danda'u, warroota namni bakka jirutti namuu ni agarra. Warroota kana keessaan uummata kana hunda asirratti xiyyeeffannee kakaasuun barbaachisaa jetti amana. Ammoo gaafa ijoolleen tun maallaqa isaan dalagatan mana akka nama gurguratu dallaa mana dallaalaa darbanii maallaqa kana nyaatan akkanaan ta'e akkana ta'e ijoollee jibbitee waan kana gootes waan sun rakkoo isaan kana fiddu qoratanii akka hedduu jira, obboleessa kiyya. Ammoo sirra beekee osoo dubbachuu jira. Akkuma ilma nama tokkos gorsu jira. Wanni kun atillee gaagaa mara si buusa. Ani onnee tantee akka naaf si obboleessa kiyya. Nan buusu hin jira. Fudhadhuutii narraa fudhadhu ciboota cufi narraa waa'ee biyyaa. Biyya heeraa fi seera nama heeraa fi seera qabu kaasuu yoo waan kana buute ati bira kuttee nullee rakkoo reeti. Waan kun karaa picture namaatii fi qullaa namaa ol baasuun dogongora guddaa. Karaa obboleettiitis dogongora. Obboleettiin ni dogongorti, yaadni dogongorti. Waan kana yoo birraa deebite ka bultii diigamuu jira, ka jaalallee dhabuu jira. Wanni kun maa akka maattillee nama onnee namaa tuuti. Waan kana irraa deebisitaa kun gorsa kiyyaa. Okay, fayyaa ta'e. Okay, ta ta wanta ta gama seeraa Qaatar Dohaan jira. Beekamaadha. Nama seera qabu, nama seeraan jiraatu, abbaan na gaafatu yoo jiraatu, as Dohaa dhufee na gaafachuu danda'a tokko kanu. Ta lammaffaa obboleettii qabda, ah yes, obboleettiin qabaa, haadhaan qabaa, obboleettiin tiyya garuu qarshii 50tti qaama saalaan gurgurattu, haati tiyya hin gurgurattu. Ka sadaffaadha, gorsuu karaan ittiin gorsinu hin jiru. Dhimma nama tokkoo fi nama lama nama hudduu gurguratuuf community Saudii qunnamuu hin qabu. Eenyuun na arge rasiida akkasii? Dirqama community barbaadee, hawaasa Oromoo Saudii keessaa barbaadee nama kana nu laa lakke. Way namni nuti yeroo baalageedha bar. Hanganumaa maal mana dira tokko. Lammaffaa, gorsi sirrii jara waan kana balleesseef gorsi hin barbaachisu bar. Isaan dalagaa isaaniiti akka ittiin asirratti argaa jirtu surree uffatanii, mataa faranjii haatanii, dalagaa mana madaamii dhiisanii qaama isaanii gurgurataa jiran. Osoo inni gorsaa miti sagal gorse garuu kun hin fudhatu. Ani ka gorsaa jiru shamara Oromoo miskiina mana madaamee jirtuu fi ala jirtuu fi biyyaa gara biyya Arabaa deemaa jirtu, wanni karaa Saudii keessa jirti irraa if eegaa tokko. Walitti akka isin fidu yoo ka walitti isin fidu ta'e hin bilbila isaanii tokko tokko guuretti bilbilamee natti himi. Kan lammaffaa, maal cinquma maaliin jannataan seenamu akkam tahumaafiin hawaasni Suudii keessa jirtan, communityn warri gosaa wal hooggantan hawaggataan birrii masgiidaa fi birrii gargaarsaa uummata irraa guurtan abaluu fi abaluu waan akkanaa jira, dhaqaa nu iyyaafadha. Maal lamaan irraa deemu namaan galaba jankanii dhaqee nama kan yeewula nama irraa badee nama kana dhuuf dantaasi anaa geesse bakka san naarra waraabe anaatu ergee fiidiyoo hawaasa natti ergaa jiraan hawaasa komachaa jira. Nama 3000 kaas jiru kana keessaa namni yaada kiyya kana hin deeggarre hin jiru. Baalagummaan dhaabbachuu qabdi. Baalagummaan deeggarru takkitti maqaa sabaa maqaa gandaa nyaachuu hin qabdu. Takkitti saaxillaan hawaasa bal'aaf barnoota ta'ee namni keenya irraa eeguu qaba. Maatiin ijoollee ijoollee ofii bakka isin jirtutti to'achuu qaban. Naxiin guddaan hanga dhaabbadhee yeroo hundatti hin qaana'us ittis hin sheena'us, wanni feete yoo na dhufte isaaf morma kiyya niin kan jee irratti hojjechaa jiru isa kana. Kanarratti walii galuu dandeenya, walii galuu dhabuu dandeenya. Anaaf ammoo ejjennoo fi dhaabbataa yaada hin jijjiiramne jennu kun. Galatoomi, galatoomi. Qabxiilee gorsii kanaa caalu hin jiru. Ani wanni si jiru akka dhuunfaatti namni kun boru to'achuu danda'a, namni kun boru qaanfatee irraa deemuu danda'a. Akka dhuunfaatti namoonni waan akkanaa godhu jiran nama tokko tokko dhageessu. Fakkeenyaaf si jemmas gisee naasuu ta'u kan community bakka jiranitti namoota Oromoodha. Amma hawaasa wajji qabna, Islaamummaa wajji qabna, kootaa jee waan hawaasaatti irra walitti yaamu. Kan dhaga'anii jira, karaa saniinis karaa hedduu jira. Fakkeenyaaf si kana malee bifni amma lafa keesse wanni kun haa dhaabbatu, haadha abbaan ilmaan keessan hubadhaa, waan hiikkanaa deemu jira jettee jilmatti haasa'uun ani dhibbarraa dhibban hin deeggara. Hatta haga mere carraa hedduu kannanii fi namoota sunillee bifa kana keessatti as keessatti ifa harkanii jeetiin abdii qaba. Garuu bifa nam tokko akka dhuunfaatti nama qaama saalaa fiddee asirra keessee ammaa takka kun olaanaa akkana jira jechuun suni ani duraan dhaabbadhaa. Wanni kun rakkoo irra si buuti jeetiin abdii salmaafis jira dhaabu gaa dhaabsi gaa dhaabsi. Egaa akkana abdii firaa qabaatte ani akka obboleessaatti si bira kaa'e. Waan kaan hunda si deeggara. Kaan hunda osoo danda'e anilleen bifa ati deemtu kana silaa danda'ee waan kana dhaabsisanii fadha. Jabaadhu, garuu bifa akka dhuunfaatti qaama namaa sun fi picture adda addaa fidanii waan kana waan kana please, hukmiin islaamaatu yoo godhetteen hin godhan waan kana. Maaliif ragaa haga qabatama dhugaa dhuunfaa dhufutti wanni kun maali hinaaffaas ni mala, nama kana dhuunfaa jala deemanii waan kana godhuu ni mala, isas ta'uu waan ta'in osoo Okay, qawwee dhaabsuu danda'u. Obbo takka asirratti ragaa tokkoon sii kanna dhaqee takkaaf. Dubbadhu hanga sochi. Dubbadhu. Fiidoo tokkoon si garsiisa. Afaan keetiin ragaa naa baasa. Kanaa waan si jiru dhuunfatti dhaqii dhuunfa gaafadhu. Maal si jechuu kuyyi miti, maatiin ilmaan fi hordofuu. Een namoonni waan akkanaa warri nagayaa if eegu waan akkanaa deemu jira. Okay, yeroo takka fiidoo takka na wajjin ilaaltaa dhiifama waan takkaan si agarsiisuu barbaada. Okay. Okay, as laali, sagalee kana sirrii dhaggeeffadhu. منى جرجر مبسوطة على حمام نايمة، شوف، منى جرجر مبسوطة على حمام نايمة، شوف، سكرانة، جوالها وين؟ هذه، شوف وجهها، هذه منى جرجر. انا اجيب لها سرير، شوفوا السرير حق منى جرجر، شوفوا، تزعل من اخته، تزعل من حكمة في النهاية. شوفوا هي وين نايمة. منى، برسل ام المقطع لو ما تقومي منى، والله من فيسبوك حقك ارسله. Okay, afaan Arabaa ni beekta moo siifini kaa sheeshee? Waan lameen sadeen sun nin beeka. Okay, okay, guutumatti sii kaa. Inni biqiltoota tan waraabaa jiru Araba, isin ammoo munaa carcarii. Carcar ka maqaa yaame ana osoo hin taane Araba isii salee mana udaanii keessatti isii mataan dhaabetu haadha muna carcar. Jecha iddoo irraa waraabee zubaalaa ni beektaa miti, miikaa qoshaashatti haran, qoshaasha miikaa qoshaashatti haran keessa ciisti, mana udaanii keessa ciisti. Bilbila isii eessatti darbite, bakka itti bilbila darbite of quban qabdu jee, bilbila isii illee isii maddii jiru nu garsiise. Akkasuma waan hoggaa wal qunnamtii saalaa wajjin godhan dhiiraaf dhalaan sooftii jiidhatti firraa kan ni beektaa, sooftii waan adii sana san asirratti ni agarra, sadii afur ta'anii inni hudduu irraa faqee ni maddii jira. Tokkoffaa, ta bakka sana dhaqe isiidha. Ta dhugaatii dhugde isiidha. Ta salamte isii. Ta mana udaanii keessa jirte isii. Ta ani munaa carcari jettee arabatti himte isii. Carcaruma kana. Sokkee ana dabbaalee miti. Fiidoon kun fiidoo waggaa 2 duraatti. Ni waraabame. Oromotti ergame. Fuudhee na dhufame. Ya habiibi, namni keenya akka jira. Akkanan tahinaa, ilmaan keessanitti xiyyeeffannaa kana, ilmaan keessan bakka oolanii bulan hordofaa jee asirra dubbachuun yoo azaaba na dhaqe ana azaaba seenuuf qophiidha. Namni duraan obboleessa kiyyaa duraan siin jaaladha, bakka guddattiin seeqa, akka nama guddattiin seeqa, asi gad deebuun kan kee tokko gara siin jibboonaan jee na jibbuu danda'a. Ani immoo dantaa sanillee hin qabu. Itti fufi yaada kee. Jibbaan duraan dursee namni waa dalaguudhaaf namni jibbuun jiru. Ammoo garuu wanni kun siif gaarii miti si balaaleffadha malee hawaasa keessaa wanni karaa dhaabbachuu qabdiin waan bareedaadha. Ani ammallee arraas boruus zinaan babal'achuu hin qabdu, hawaasni if qabaachuu qaba, ilmaan nagayaa jabeeffachuu qaba, kan nagayaa irraa hin feeguu qaba jettee jilmatti haasawuun bareedaadha. Kaan ammoo akka obboleessaatti duraas ni dhaabbadha, ammallee saaxilee sibilaan kaaya jabaadhu si jaa gaba kaaniin ammoo namni heera beeku, namni dandeettii qabu gaafa si harka bu'e akka rakkoo keessa jirtu qofaa si hubachiisu dhufe malee ani karaan dura dhaabbadha. Egaa akkasitti abdii Mee qaba. Mee ammas viidiyoo takkaan si garsiisa, viidiyoo lammaffaa dhala Oromoo suuti akka godhu jiranii as laale goota kana wajjin. Laale mallee. Dhiifama naa godhi, sagantaa dura dhaabbadha. Koi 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 koi. Sijaaraa laa, sijaaraa, sijaaraa laa, sijaaraa laa. Laa hudduu si laa udaantuu si eegadu laa. Obboleessi biyya nuti jiru yoo agarte tanaa ni ni anidha. Ni beekaa bara, ni harkaa bara. Ni beektaa mi? Laa sijaaraa, laa sijaaraa, laa ibidda, laa ibidda inni hudduutti ofu laa. Waan kun haa ta'u illee support godhaa jiru. Agartee? Kana dura dhaabbachuun yoo yakkate yakkamaadha. No, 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 dura dhaabbachuu qaba. Waan kan balaalee ni balaaleffadha. Amma kanuma rakkina si fidduu fi akka dhuunfaatti waan rabbiin illee hayyama siin kennin sitti hime malee, hawaasaan kee dura lallabdee ijjitee waan akkanaa jira, if eegaa, waan akkanaa jira, naqaa dhabamsiifnu jechuun waan bareedaadha, soo jira. It's okay, waan bareedaadha. Har'allee borullee dura dhaabbadhaa siin deeggaruu, rabbi si gargaaru. Galatoomi, carraa kan naa kennu. Ulfaatu, ulfaatu. Itti fufi, yaada biraa namni qabdan dubbadha. Yaada walirraa fuuneeti wannoo goona.